عليكم ورحمة الله وبركاته. أشياء ماركفونة ورانا من تي براس الدكتورة كي كبجة مزارة ما هون لما كيسنو بكم مجرتني في أكو مجرتني تنجي نكوس نارك وبتشا جويا حتى سدبي في تنجرا فيديو هاروا في كافي فيديو أن نقدر توهين مو كان دور دلجرة تنجا فتشا ترتني في ديبي سنجيب سودافي إن اسمع لو جتني جلك أبرت واي أسمي رتي فيديو أن دلجرة تكمي فيدمنا يرو كم فيدمنا كان جدو ورانا كيسة تزيني إفهمتيني كان نجا فتشا ترتن هنجم فيدمنا رتي كيسة kan biraan mootuyyuu harma keenya kan jige yookiin immoo harma keenya kan laafe harma keenya diqqaa karaa salphaadhaan mana keenya keessatti inni akkamittiin harma keenya kan jige deeffachuu dandeenya yookaan immoo harma keenya diqqaa akkam guddifachuu dandeenya waan jedhu mata duree lama qabadhee isin dhufeetiin jira gaafileen namoota hedduutti jira dhiifa manaa godha kan gama tiktookiitiin isin nan deebisa kan gara yuutuubiitiin na gaafattanillee obsaan eeggadha isin jechuun barbaada asumaan gara mata duree kiyyaatu son tareen induratti warroonni haaraa dhuftana na dhufu baga nagaan dhuftani chaayinaala kana subscribe gochuudhaani akkasuma mallattoo olii osoo isin farci gootanii hin barbaadin akka viidiyoon an guyyaatti gallakkisu waa'ee fayyaa dibata waa heddurra waan xiyyeeffatuu fi isin bira ga'u hin rakkachuun dagatinaadha hiriyoota keessaniif immoo sheer godha laayikiin nas na jabbees nalleen waan na jabeessuu fi akka guyyaatti wanta haaraa an qabadheetiin dhufu waan na taasisuuf laayik osoo hin godhin hin bayinaa laayik godhaa seenaa isin jedhu hordoftoota kabajamtoota kiyyaa warroon duraraan hordofaa turtan immoo hedduu takkanaaf galatoomaa isiniin jaaladha isiniin kabaja koomentii gaggaarii warroon naaf barreessaa yookiin yaada gaarii naaf dhiyeessaa turtanillee galatoomaa isiniin jechuun barbaada asumaan gara mata duree kiyyaadhaatti isin dabarse duraan dursee mee waa'ee asmiitiif deebii osoo isiniin deebisin duraa harma keenya kan jigee yookiin kalaafeetiin jedhe harma keenya waan guddisu immoo inshaallah biiznillaa viidiyootti aanuran eeggadha maal nyaatanii yookiin immoo maal dhuydanii dawaa maal fayyadamtanii manuma keessatti harma keessan xiqqaa guddifachuu dandeetta waan jiru akkuma tura isin jechuu yaaletti inshaallah viidiyoo ta'uun eeggadha hadha immoo mee harma jigeetiin jedhe yookaan harma keenya kalaafi mana keenya keessatti inni akkamittiin jabeeffachuu dandeenya akkamittiin deeffachuu dandeenya waan jedhu isin dubbadha duraan dursee obboleeyyan kiyyaa namoonni hedduun waan nuti karaatti xiyyeeffannu harma keenya mee maaltu jiisaa osoo dawaa isinitti himin duratti isin jedhu waa tokko dhaan isin jechuun barbaada jalqaba irratti namni heerumee qofaaf ilmoo hoosisee qofaaf miti kan harmi keenya jigu jechuudha qabdoo harmaa kana yookiin immoo suqormaa jasa jedhamu kana yeroo baay'ee namoonni keenya guyyaas itti fayyadamu halkan yoo rafnus itti fayyadamne jechuudha garuu wanta kanaaf akka nusaatu namoonni hedduun irratti xiyyeeffannee quban qabnu qabdoon yookiin suqormaa kun akkuma borcii qannasuudhaaf yookiin garaa keenya furdine wanta qaama keenya qabu yoo godhaneetiin jenne qaamni keenya qannasu kan akkanuma qaamni keenya illee yeroo hunda harmi keenya akka affanamu ta'e kan haguugameetumaan taa'u ta'e hin xuuxama jechuudha akkasuma immoo laafuu danda'a jiguunis saaxilamuu danda'a obboleeyyan kiyya keessattuu halkan yeroo raftanii wanta qabdoo jedhamu kanarraa osoo of eeggattanii isiniin jechuun barbaada asumaan dhaamsa kiyya inni lammaffaa mootiyyuu nuti shamarran biyya ormaa keessa jiru hundumti keessanuyyuu wanta ulfaatu wal fuudhuurraa nyaanni illee immoo murteessaadha nyaanni biyya keenyaatii fi nyaanni biyya kanaa bishaan baay'ee qabaachuu dhabuu danda'a akkasuma immoo wanta laajaa keessa tureetiin jedhee waan firesh hin taane sababbii garagaraa tiraan nutti dhufuu danda'a isin jechuun barbaada warroonni harma xiqqaatu fa'aa keessattuu walumaa galatti mee harmi keenya kan jigeetiin jedhe karaa salphaadhaan kan laafeetiin jedhe akkamitti jabeessuu dandeenya waan jedhu isin maqaa haadhadha'u obboleeyyan kiyya wanta sirriitti na hubachuu qabdan harmi keenya akka yeroo durbaa yookiin yaani akka yeroo duraa sanitti jabaatee yookiin nuu deebi'aa osoo hin taane wanti isin hubattanii haga tokko jechuudha wanta akka uumamaatti deemu ifoon irratti dawwalame wanti bakka jiru rabbii tokkicha wanti bakkaan sochoone malee hundi bakka akkuma sochoosan bakka deemuun ulfaata haa ta'u hanga tokkoon jabaata hanga tokko bakka isinii jedhee yaada jalqaba irratti maal fayyadamna jechuun keessan hin hafu zayitii abishii yookaan shiqoo afaan arabiitiin halbaa jedhamti osoo danda'ame zayitii kana osoo argattanii hedduu tokko gaariidha zayitoonii fi beeziliinii jara kanneen sadiin akkuma qibaatii yoo mana mataa dibattan waa hedduu walitti dabaltanii isin fayyadamtan kana waa sadiin isin himaadha sadeen kanneen keessaa kan manatti argattanii isin jettan fayyadamtanii jechuudha kanaafuu dursitanii jara kanneen walitti erga dabaltanii booda akkuma qibaatii mataa dibattan walitti dabaltanii lafa kaattaa walitti dabaltanii lafa kaayattanii ganama galgala raftan ittiin masaajii gootan inni lammaffaan kiyyaara qopheeffattanii killee isee booraasan killee isa boorasan keessaa baaftanii kiyyaara arda silkiin hedduun ajjeeqaa jiraa dhiifa manaa godhaati kiyyaara irraa faaqatanii killeen boorri suni hedduu vaayitaaminii waan qabuuf killeen garatti sooga nyaattanii vaayitaaminii waan qabuuf hedduu tokko gaariidha killee boora kanaaf akkuma isin jedhe kiyyaara irraa faayixanii wali kukkuttanii kiyyaarri qaama ijaaruu irratti gahee guddaa qaba hin beektanii fuulallee dibattanii warroonni fuulatti fayyadamtanan isin jechuun barbaada harma keessan dibattanii harma keessan kana sirriitti waliin geettanii itti dibattanii jechuudha
achi booda erga inni geeffamee booda zayitooniidhaan masaajii godhan daqiiqaa 20 erga ofirra tursiistanii ofirra dhiittanii booda kan biraa karaa inni sadaffaadha loomii beeziliinii zayitooniidha. Yeroo baay'ee zayitoonii fi beeziliiniin kun akkasuma beeziliiniin qaama keenya jabeessuu irratti akkuma gahee qabdu zayitooniidhaan qaama keenya garattuyyuu osoo ganama maankaa tokko fudhannee warroonni garaa keessatti gogiinsa waa hedduu faayidaa qaba inshallah suutan isinii hima zayitoonii jechuudha. Kanaafuu zayitoonii fi loomii fi beeziliinii walitti dabaltanii sirriitti waliin geettanii harma keessanitti dibattan. Erga harma keessanitti dibattanii raafuu maraa yookiin goommana xiqqilleelii kan jedhamu isa soo dhabdanii kasii fuutanii qoola isaa kana qabduu harmaa keessan ofitti aansitanii ofirra gootanii qabduu harmaa gubbaadhaan deebistanii yookiin soqormaajaa gubbaan deebistanii yeroo raftan ittiin raftanii ganama kaatanii dhiqattan. Goomman xiqqilleelii yookaan immoo kasii kana dhiquu qabdan sirriitti beekama wanta alaa dhufu. Garuu hedduu tokko harmaaf faayidaa qaba isa sanii dhusoo qabsiifattan hedduu gaariidha. Yoo dhabame garuu beeziliinimaa fi akkuma isin jedhe zayitoonii fi loomii kana sirriitti harma keessa loomii xiqqoomatti cuunfitan xiqqoo garuu beeziliinii fi zayitoonii sirriitti guddifattanii sirriitti harma keessa waliin geettanii dibdanii akka sirraftani. Harma keessan jabeessuu fi kan jiga deebisuu caalattuyyuu gaheen inni qabu inni guddaani harmi keessanii akka sirriitti jabaatu. Kanaaf hedduu tokko bifa kana yoo fayyadamtan yeroo gabaabaa keessatti harmi keessan akka jabaatuu fi akka kan jigeetin jedhe akka duriittis bakkatti deebisuu baatu akka inni ol deebi'u abdii guddaan qaba. Inni biraan mana keessatti sosochii ispoortii sogootanii gaariidha. Inshallah katti anu irratti immoo tuyyuu bal'innaani maal akka nyaatan akkuma dura isin jechuuf yaadatti maal dhumteen akka harma keessan yeroo gabaabaa keessatti hedduu kan guddifattan isin fidee dhufa kan harmaa asumatti dhaabanii kan gara dawaa asmiisitti dara. Dawaa asmii irratti namoonni hedduun akkamitti itti fayyadamna yeroo kamitti fayyadamna waan jedhu irratti hedduu nagaafataa jirtan akkuma dura isin jechuuf yaalatti duraan dursee mee hangam walitti dabaltanii isinitti taa'ima. Damma kiiloo tokko qopheeffattan. Sirkiin najeeqaaraa damma kiiloo tokko qopheeffattan akkuma dura isin jedhu yaalatti abishii maankaa 3 abishii yookaan shuqoo yookaan halbaa jedhamti abishii kana sinnaawwadha abishii yookaan maqaa 3 qabdi afaan arabaatiin halba jedha gaafadhaa bitadhaa biyya arabaa jiraattan biyya keessa jiraattan immoo abishii jedhamti jechuudha. Abishii kana maankaa 3 isiniin jedhee sirriitti isin haa galuuf inni irra deddeebi'a. Habba hamraa afaan oromootiin suunfa kan jedhamu san maankaa 3 qopheeffattanii abba soodaa yookiin immoo abasuuda afaan oromootiin abasuuda arabiffaan immoo habba soodaa jedhaniini maankaa 4 qopheeffattan. Laala inni irra uftara maankaa 4 yookiin damma yookiin aguma damma keessaniitiin madaaltanii godhattan garuu tasii beekuu qabdanii jara kanneen 3 erga waliif fiddanii booda qullubbii fireeshan qopheeffattanii habba hamraa fi yookiin suunfaa saniif abishii akkasuma immoo tuyyuu abba soodaa yookiin abasuuda kan walitti daayittan dheedhii isaa osoo hidhoo isin walitti daayittan. Erga walitti daayitanii booda qullubbii illee daayittan. Qullubbii gogaa yoo qabaattan daakuu qullubbii goggosaniitiin kan daakame qabaattan irra gaariidha. Yoo hin qabnes garuu fireeshii isaa kana tumtanii habbaa 5 yookiin fireeshan walitti dabaltanii damma kiiloo 1 dabalattanii ganama kirribaa kaatanii qullubbii firee takka osoo dura fa'a nyaatanii gaariidha garaa qullatti qullubbii takka fa'a osoo dura nyaatanii irraan damma kana maankaan keessan guddaa ta'e maankaa 1 maankaan keessan xixiqqaa ta'e maankaa 2 ji'a 3 fayyadamtan jechuudha yookiin ji'a 2-15 addaan hin kuttan osoo addaan hin kutin wanta isin beekuu qabdan. Yoo immoo dammi keessan kiiloo 1 gadi ta'e jarumaan isiniin jedhe kana gimmaasha ani isiniin jedhe itti deebistan jechuudha. Haguma qabdanii ruubillee ta'e jaruma kana ruubi gad deebistan isaa kun isiniin jedhe garuu kiiloo 1 bitannaan abbasoonni maankaa 4 abishiin maankaa 3 abba hamraan maankaa 3 qullubbiin fireeshanii damma kiiloo 1 walitti dabalattanii warroonni asmii qabdan inshaallah bi'iznillaahi bulii muraasa keessatti yookiin ji'a 2-3 keessatti asmii irraa bilisa akka taatan abdiin qaba inshaallah rabbi fayyaa isinii haa kennu.
kan bira dawaa biraanis ni dabala. Dawaan inni bira libaan jedhama afaan Arabaatiin. Libaan kan akka salphaatti ilaalla wanta bar naannoo keenyatti jiru osoo wanta maallaqa qaalii tokko isinii hime wallahi bariisaa baatanii ittiin bitatanii itti fayyadamtan. Garuu waan mana keessaa argannu kana nu biratti rakasha goone jechuudha. Waan rakasaa kana namni keenya akkasii anas dabalatee anis keessa kan jiru jechuudha. Walumaa galatti libaan yookiin immoo hixaana ancaqqeedha biyya keenyatti ancaqqeettiin beekaa hixaana jechuudha. Hixaana diddiqqoolessanii yookiin haphee kan jedhamu. Hapheen kun hamphata miti. Hammanni baree naannoo harargeetti qumbii kan jedhamu sani. Finninsoo qabaatanii woroonni qaamni saalaa keessa hoogsisu kanniiniif ka fayyadu hammanni addatti waan biraati. Hammanni yookiin qumbii kan isin jedhu kuni hambeedha. Hambeen dhaarfama aldidha mana keessa. Kanaafuu hambee kana bishaan ho'istanii burcuqqoo shaayii keessa buustanii bishaan ho'asan gubbaatti gabbuuftanii dhamti isaa ofiitti bahaa dhamti isaatti ba'u eegdanii dhuydanii jechuudha. Inni biraa akkasillee osoo dhuydanii bareedaa yoo argattan hargisallee kunniin dabalata waan dabalataa isin jechaa jira wanta baay'ee isin cinquun qabu jechuudha dabalata kunniin. Jaruma kaawwanoo gootan intan furmaata argattanii. Hargisallee argattanii intan dhuguu dandeettanii ibidda keessa keessanii aara isaa ulachuu dandeettanii hargisa jechuudha. Yoo hin arganne garuu jaruma isin jedhisan akka baarsanti dhibba biyya keessa illee jiraatan hin argattu biyya Oromaa keessa jiraatan jiraan isin jedhe qullubbii fi abishii fi abba soodaa abba hamraa kanneen dammaa wajjin sirriitti waan argattanii jaruma kana fayyadama. Asmiirraa bilisa ta'a. Asmiin eegama akka nama miidhu hundumti kennaan beekna. Bultii fa'aa akkas dhiisisee si oofu jira. Sababbiin isaa biyya filata. Yookiin bakka itti heerumte sun yoo siin taane sababa asmiitii fi bakka sanirraa maatii kee bira yookiin maatii kee biratti yoo asmiin qilleensi naannoo sanii siin taane maatii keetirraa si baqachisiisa. Asmiin wallaa dhibee addaati. Inshaallah rabbi isin fayyaa isin haa kennu obboleeyyan kiyya qaqqaali. Viidiyoon adhaaf qabadhee isin dhibe kana fakkaata ture isinitti hin baay'eessu akka isin gammachiisu akka irraa fayyadamtanii immoo fayyaa argattan obboleeyyan kiyya qaqqaali abdiin qaba. Chaayinala kana warroonni haaraa taatan immoo tuyyuu saabskiraayib dura isiniin jedhee laayik osoo hin godhin viidiyoo kana hin bayinaadha. Yaada immoo yaada qaqqaaliyaa miti sana jajjabeessa koomentalatti barreessaa. Isinin jechuun barbaada ulfaadha galatoomaa turtiin turtii gaarii isin haa ta'u. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.